Teeraan irraa hanga Tel-Aviivitti galaana Hormuz irraa hanga Beersheevaatti lafti dho'insaan raafamaa samiin immoo aaraa fi sagalee misaa'ilaatiin guutamee jira. Hedduun warraaqsaa Iraan duula Waadaa Haqaa jedhuun marsaa 10ffaa fi 11ffaa yeroo labsu wanti dirree lolaa irratti mul'ate humna waraanaa baramee qofa osoo hin taane dinqii sibiilaa kan addunyaan takka argitee hin beekne ture. Har'a Iraan iccitii ishee isa guddaa kan waggootaaf dhoksitee turte ifatti baasee jirti. Misaa'elonni Iraan kanneen kanaan dura dirree lolaa irratti hin yaalamne har'a samii tarsaasanii ba'uun sirna ittisaa qilleensaa Israa'el Ayiraan Diroonii David Slingii fi Ameerikaa Patriot akka killee caccabsanii iddoo barbaadan qulqullinaan rukutanii jiru. Sa'aatiiwwan 48 darban keessatti qofa Iraan dirooniiwwan 700 fi misaa'ilota dhibbaan lakkaa'aman fayyadamuun iddoowwan diinaa 500 ol barbadeessitee jirti. Iddoowwan kunniin Israa'el keessa qofa osoo hin taane buufataalee Ameerikaa kanneen galaana Arabaa keessa jiranis of keessaa qaba. Bal'innasaa qabannee jirra. Guyyaa sadaffaa waraana Iraan Ameerikaa fi Israa'el gidduutti dho'e ba'a giddu galeessaa raasaa jirutti osoo ibiddi waraanaa boba'u Teeraan keessaa sagaleen tasgabbaa fi garuu kan lafee diinaa cabsu tokko dhagahamee jira. Barreessaan mana maree nageenyaa biyyaalessaa Iraan Ali Larijaniin yeroo jalqabaatiif afaan isaa saaquun Waashingitanii fi Tel-Aviiviif ergaa seenaa jijjiiruun dabarsee jira. Bal'ina isaanii dhageessu. Iccitiin dhiigaa fi Masaraa Masaraa Adii fi Tel-Aviiv keessatti xaxamaa ture har'a ifatti ba'ee saaxilamee jira. Gabaasni Basaasaa Axios qondaaltota olaanoo Ameerikaa fi Israa'el irraa argatee akka saaxilutti ajjeechaan hoogganaa olaanaa Iraan Ayatuillaah Khaameeneey tasa kan raawwatame osoo hin taane Piroojektii Du'aa kan torban tokko farkifamee fi haala xaxamaan qophaa'edha jedhee jira. Iccitii bal'aa yoo xumuraatti nu faana turtanii dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyyaam ashamaar kafuneem kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenya faara taatan subscribe gochuun maatii keenya taam. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf laayik share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraa qophii keenyaatiin turtii gaarii. Iran, please stop. We lose, you win. Please stop. Please, Iran, forgive us. Please. Galgalee wiixataa raam qilleensa ba'a giddu galeessaa keessatti galgala nagaa fi tasgabbii osoo hin taane galgala seenaan waraanaa bifaaraan halluu dhiigaa fi ibiddaan itti barreeffamedha. Teeraan irraa hanga Tel-Aviivitti galaana Hormuz irraa hanga Beersheevaatti lafti dho'insaan raafamaa samiin immoo aaraa fi sagalee misaa'ilaatiin guutamee jira. Eegduun warraaqsaa Iraan duula Waadaa Haqaa jedhuun marsaa 10ffaa fi 11ffaa yeroo labsu wanti dirree lolaa irratti mul'ate humna waraanaa baramee qofa osoo hin taane dinqii sibiilaa kan addunyaan takka argitee hin beeknedha. Har'a Iraan iccitii ishee isa guddaa kan waggootaaf dhoksaa turte ifatti baasee jirti. Misaa'elonni Iraan kanneen kanaan dura dirree lolaa irratti hin yaalamne har'a samii tarsaasanii ba'uun sirna ittisaa qilleensaa Israa'el Ayiraan Diroonii David Sling akkasumas sirna ittisaa Ameerikaa Patriot akka killee caccabsanii iddoo barbaadan qulqullinaan rukutanii jiru. Misaa'elonni kunneen kanneen maqaan isaanii iyyuu diina rifachiisuu teknooloojii ijaaraa darii jalaa dhokatuu fi saffisaa hypersonic yookaan saffisa sagalee olii walitti makuun diinaaf carraa of ittisuu xiqqoollee hin kennine. Akka gabaasni eegduu warraaqsaa Islaamaa jedhutti misaa'elonni haaraan kunneen simbirroota abiddaa ta'anii buufataalee diinaa daaraa gochuuf qophiidha. Injifannoon har'aa inni hundarra nama dhibuu fi onni namaa booji'uun basaasaa fi odeeffannoo Iraan qabdudha. Misaa'elonni Iraan lafa duwwaa yookaan gammoojjii rukunneen isaan kallattiin gara sammuu fi onnee diinaa qajeelanii jiru. Akka gabaasni eegduu warraaqsaa mirkaneessutti misaa'elonni kunneen waajjiraalee muummee ministeeraa Israa'el Biniyaamin Netanyaahuu afur ta'an yeroo tokkotti rukutanii jiru. Meeyyaadaan iddoo eegumsa addunyaa inni cimaan itti godhamu iddoo teknooloojiin tikaa hundee itti kuufame misaa'elli Iraan seenee dhoosuun isaa
humna basaasaa Iraan sadarkaa kamirraa akka ga'e ragaa ba'a. Kana qofa miti. Iddoon ajajaa humna qilleensaa Israa'el itti argamu jedhamee tilmaamamus bakka kaam Misaa'ela Iraaniin rukutamee jira. Kun Israa'eliif kufaatii basaasaa isa guddaa yoo ta'u, Iraaniif ammoo injifannoo istiraateejii isa olaanaadha. Dho'insi kun magaalota Israa'el qofarratti hin dhaabbanne. Iraan marsaa 11ffaa duula Waadaa Haqaa 4 yeroo jalqabdu xiyyeeffannoon ishee magaalaa Be'eershevaa ture. Be'eershevaan magaalaa gammoojjii Negev keessatti argamtu. Iddoo buufataaleen waraanaa gurguddoo fi wiirtuuwwan niwukilaraa Israa'el diimoonaan itti dhiyaatanidha. Iraan dooniiwwanii fi misaa'ilota ishee gara magaalaa kanaatti erguun iddoo iccitii keessanittis isin hin dhiisnu jechuun akeekkachiisee jirti. Gabaasni Koloneel Ali Taajik afyaa'ii opereeshinii waraanaa Iraan akka ibsetti iddoowwan siyaasaa fi waraanaa murteessoo ta'an magaalaa kana keessatti barbadeessinee jirra. Gama biraatiin samiin Iraan har'a diinaaf awwaalatee jira. Ameerikaan xiyyaarota ishee ammayyaawaa fi sodaachisoo ta'an gara samii Iraanitti yeroo ergitu sirni ittisaa qilleensaa Iraan garuu akka risaa isaan eegaa ture. Eegduun warraaqsaa gammachuudhaan akka labsetti xiyyaaronni Ameerikaa 3 sirna ittisaa Iraaniin rukutamanii lafa bu'anii jiru. Ameerikaan xiyyaarota kanaan ni boontii turte. Har'a garuu teekinooloojiin Iraan kan ogeeyyii biyya keessaatiin ijaarame teekinooloojii Ameerikaa caaluusaa addunyaatti mirkaneessee jira. Kufaatiin xiyyaarota kanaa Ameerikaa dhiphina guddaa keessaa galchee jira. Sababiin isaa samiin Iraan nagaa miti jechuudha. Lakkoofsi injifannoo Iraan har'aa sammuu namaa oliin sa'aatiiwwan 48 darban keessatti qofa Iraan dirooniiwwan 700 fi misaa'ilota dhibbaan lakkaa'aman fayyadamuun iddoowwan diinaa 500 ol barbadeessitee jirti. Iddoowwan kunniin Israa'el keessa qofa osoo hin taane buufataalee Ameerikaa kanneen galaana Arabaa keessa jiranis of keessaa qaba. Wiirtuuwwan basaasaa Ameerikaa buusaa meeshaa waraanaa fi buufataalee doonii hundi isaanii ibiddaan gubachaa jiru. Iraan waraanaa guyyaa 12 isa darbe keessatti waan galmeessiste hundaa har'a sa'aatii 48 keessatti dachaa meeqaan caalchistee raawwattee jirti. Kun Iraan humna ishee kaleessaarraa har'a bineensa waraanaa haaraa ta'uu ishee agarsiisa. Misaa'ilonni Kaybarii fi Fattaan akkasumas dirooniiwwan Shaayid akkuma bokkaatti roobuun Alquds, Yaafaa, Galiilaa fi Beershevaarratti dho'uun isaanii Israa'eloota da'oo lafa jalaa keessatti akka dhiphatan taasisee jira. Walumaa galatti har'a Iraan teekinooloojii misaa'ilaa fi dirooniitiin mootii naannichaa ta'uu ishee labsitee jirti. Ameerikaa fi Israa'el humna qabaachuu danda'u garuu saffisaa baay'inaa fi qulqullina misaa'ilaa Iraan dura dhaabbachuu dadhabanii jiru. Waadaa Haqaa 4 waadaa qofa miti, kun gochaa dachii raasuudha. Diinni har'a gubachaa jira. Iraan ammoo hoggansa ishee dhabdus humna ishee dachaadhaan jabeessitee jirti. Ani jilbeenfadhu nan injifadha jechuun seenaa haaraa barreessaa jirti. Guyyaa sadaffaa waraana Iraan Ameerikaa fi Israa'el gidduutti dho'e waa giddu galeessaa raasaa yeroo jirutti osoo ibiddi waraanaa boba'u Teheraan keessaa sagaleen tasgabbaa garuu kan lafee diinaa cabsu tokko dhagaamee jira. Barreessaan mana maree nageenyaa biyyaalessaa Iraan Ali Larijaniin yeroo jalqabaatiif afaan isaa saaquun Waashingitanii fi Tel-Aviiviif ergaa seenaa jijjiiruun dabarsee jira. Larijaniin toora X irratti ergaa gabaabaa garuu kan hiikaa istiraateejii guddaa qabu maxxansee jira. Iraan faallaa Ameerikaatiin waraana yeroo dheeraaf of qopheessiteetti. Jechi kun salphaa miti. Kuni kan waraana gadi fageenya qabu of keessaa qaba. Ameerikaan yeroo hundaa waraana saffisaa fi ariifachiisaa barbaaddi. Iraan garuu waraana dhiigsuun kan waggootaaf turuun kan diina laamsheessuuf qophii ta'uu ishee labsitee jirti. Larijaniin nuti akka keessan ariifannee hin dadhabnu. Humni keenya obsii keenyaa fi istiraateejiin keenya kan yeroo dheeraatiin jechaa jira. Ergaan kun yeroo hoogganaa olaanaan Ayatuillaah Khaameeneen wareegamanii fi dhibbaan waraanaa itti jabaatetti dhufuun isaa Iraan moomuu yookaan jilbeenfachuu akka yaannee mirkaneessa. Iraan hooggansa ishee dhabdus sirni ishee jabaataa fi itti fufiinsaa kan qabu ta'uusaa akkasumas dhiibbaa dinagdee fi waraana dandamachuuf onnee sibiilaa qabaachuu ishee diinatti agarsiisa. Larijaniin waan tokko ifa godhee jira. Waraanni kun waraana qawwee qofa miti. Iraan qabsoo siyaasaa, dippiloomaasii fi waraanaa walitti qabdee naannicha keessattii fi addunyaa irratti diina ishee dadhabsiisuuf karoorfattee jirti. Tarsiimoon Ameerikaa fi Israa'el inni haleellaa saffisaan Iraaniin kuffisuu jedhu sun
abjuu ta'uusaa fi Iraan qophii azaabaa yeroo dheeraa qabaachuu ishee hubachiisee jira. Gama biraatiin haalli kun ganiinsa dippiloomaasii Ameerikaa fi Israa'el raawwatan saaxilee jira. Iraan Omaan giddu gala marii nagaa irratti fooyya'insa agarsiiste nagaaf harka ishee bal'istee osoo jirtu inni ganama barii waraana irratti banee kun yeroo lammaffaaf erga waraana waxabajjii 2025 booda Israa'el minjaala marii dhiittee gara waraanaatti deebi'uu isheeti. Iraan garuu nuti nagaaf amanamoo turre amma garuu lolaafis leenca ta'uu keenya ni argitu jechuun deebisaa jirti. Walumaa galatti har'atti Iraan keessatti gaddi jiraatus sodaan hin jiru. Iraan misaa'ela ishee qabattee buufataalee Ameerikaa fi magaalota Israa'el rukutaa. Waraanni kun har'aa hin dhumu hanga isin dadhabdanitti hanga isin kuftanitti ni turra jechuun dhaadattee jirti. Larijaniin Iraan biyya guyyaa muraasatti harka kennattu osoo hin taane biyya seenaa waraanaa yeroo dheeraa barreessuuf qophooftee ta'uu ishee addunyaatti labsee jira. Iccitiin dhiigaa fi shiraa masaraa White House fi Tel-Aviiv keessatti xaxamaa ture har'a ifatti ba'ee addunyaa raasee jira. Gabaasni Basaasaa Axios qondaalota olaanoo Ameerikaa fi Israa'el irraa argatee akka saaxilutti ajjeechaan hoogganaa olaanaa Iraan Ayatuillaah Ali Khaameeneey tasa kan raawwatame osoo hin taane piroojektii Du'aa kan torban tokkoof harkifamee fi haala xaxamaan qophaa'edha. Seenaan kun kan eegalee guraandhala 21 ture. Mariin Jeenevaa marsaa lammaffaan erga xumuramee guyyaa 4 booda Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti bakka roobsuuf murteessanii turan. Garuu wanti hunda jijjiiree qilleensa uumamaa fi qophii basaasaatiin samiin naannichaa duumessaan haguugamuu fi haalli qilleensaa xiyyaarotaaf mijataa ta'uu diduun akkasumas qophii waraanaa dabalataa barbaachisuun guyyaa murteessaa kana torban tokkoof jechuunis hanga guraandhala 28tti akka dabarsan isaan dirqisiise. Jirri kun lafa qofa osoo hin taane sammuu keessattis geggeeffamee jira. Torban sanatti basaasonni CIA fi Mossad dhiphina guddaa keessa turan. Sodaan isaanii inni guddaan yoo Khaameeneen shira kanarraa dammaqee yookaan yoo mallattoo waraana argee atattamaan gara holqa lafa jalaa yookaan underground bunker isa nuukileeraa danda'u sanatti gadi lixuu danda'ama kan jedhu ture. Kanaafuu Ameerikaa fi Israa'el taphaam haguuggii nagaa taphatan isaan ta'ee jedhanii wanti dhufuu hin jiru marii nagaa itti uufaa jechuun ergaa sobaa dabarsuun hooggantoonni Iraan akka of dagatan akka nagaa qabna jedhanii of eeggannoo isaanii akka gadi dhiisan taasisan. Karoorri haleellaa kanaa ifaa fi gara jabeessa ture. Khaameenee qofa osoo hin taane ilmaan isaa keessattuu mujtabaa Khaameenee fi hooggantoota olaanoo Iraan kanneen sanbataa walga'ii idilee isaan iddoo tokkotti kiyyeessanii dhabamsiisuudha. Qondaalli Tiraamp tokko Axiosiif yeroo himu Khaameeneen torban dhiphinaa sana keessaa holqa jala seenuu dhiisuun isaa nu dinqeera carraan nuuf ba'e jedhee. Gama siyaasaatiin gaaffiin guddaan mariin Jeenevaa sun dhuguma nagaaf ture moo haguuggii waraanaa ture? Qondaaltonni Israa'el mariin sun yeroo bitachuu fi Iraanin gowwoomsuuf qophaa'e jedhu. Qondaaltonni Ameerikaa garuu xiqqoo laaffisanii lakkii yoo Iraan carraa sanatti fayyadamte Jared Kushner waadaa yuuraaniyeemii waggaa 10f dhaabam boba'aa nuukileeraa bilisaan isiniif kennina jedhu sanaan fudhattee jiraatti sila Tiraamp tarkaanfii kana ni tursiisa ture jedhu. Garuu waldiddaan sun carraadhumaa kute. Walumaa galatti bariin sanbataa sun seenaa Iraan jijjiiree Iraan hooggansa ishee dhabdee garuu deebii isheetiin diina lafaan dha'aa jirti. Iccitiin Axios baase kun waraanni kun tasa kan dhalatee osoo hin taane shira xaxamaa kan obsaa teekinooloojii basaasaa fi gantummaa of keessaa qabuun kan qophaa'e ta'uusaa mirkaneessa. Amma Iraan gadda ishee gara humnaatti jijjiirtee gumaam hoogganaa ishee ba'uuf diina ishee haleelaa jirti. Osoo qilleensi ba'aa giddu galeessaa hara waraanaatiin ukkaamamee jiru jawween ba'aa Chaayinaan callisa ishee cabsitee sagalee dhageessistee jirti. Iraan Hormuuzii fi magaalaan Tiraan ibiddaan yeroo gubatan Beejingii keessaa bilbilamee kun bilbila nagaa osoo hin taane bilbila deeggarsaa fi akeekkachiisaa ture. Ministeera dhimma alaa Chaayinaa Waang Yi ministeera dhimma alaa Iraan Abbaas Araghchiitti bilbiluun ergaa jabaa dabarsee Chaayinaan birmadummaa nageenyaa fi ulfina Iraan tiksuuf isin cinaa dhaabbatti. Waang Yiin haleellaa Ameerikaa fi Israa'el kana gocha seera addunyaa cabse jechuun balaaleffachuun waraanni kun atattamaan akka dhaabbatuu fi gara naannoo bal'aatti akka hin babal'anne akeekkachiise. Gama Iraaniin Abbaas Araghchiin aarii fi gaddaan guutamee dhugaa addaa tokko hiriyaa isaatti hime. Ameerikaan nu gowwoomsite osoo nuti nagaa soofnu
isaan lammaffaan waraana nurratti labsan amma filannoon biraa hin jiru Iraan humna ishee guutuun ofirraa ittisuu qofa qabdi dubbiin arakchii kun Iraan mariirraa abdii kutatte gara falmiidhumaatti seenuu ishee mirkaneessa haa ta'u malee deeggarsa siyaasaa kana duubaan Dinqii keessatti dhiphina teekinooloojii guddaatu uumamee jira xiinxaltoonni waraanaa fi qondaalonni chaayinaa haleellaa aarii seena qabeessa jedhamu kan Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti raawwatan kana akka bilbila dammaqiinsaatti fudhatan sababiin isaa waraanni kun waraana misaa'ilaa qofa osoo hin taane waraana saayiberii fi sammuu nam-tolchee waan ta'eef wanti ogeeyyii waraanaa chaayinaa naasisee sirna ittisaa qilleensaa Iraan kanneen chaayinaan oomishtee HQ-9B fi kan Raashiyaan oomishtee SC-400 haleellaa kana fashaleessuu dadhabuu isaaniitiin misaa'ilonni fi xiyyaaronni Ameerikaa sirna kana jaamsanii iddoowwan 1,000 ol rukutuun hoogganaa olaanaa Ayatuillaah Khaameeneey dabalatee hooggansa waraanaa biyyattii dhawamsiisuu danda'aniiru koloneelli waraanaa chaayinaa soorama ba'e tokko kun nuuf barumsa guddaadha Ameerikaan teekinooloojii basaasaa fi saayiberiitiin waan hundaa urtee seentee jirti chaayinaanis qaawwa keessoo ishee cufachuu fi basaasota of keessaa qulqulleessuu qabdi jechuun sodaa isaa ibsee jira haleellaan kun waan tokko ifa godhe waraana ammayyaawaa keessatti misaa'ila guddaa qabaachuu qofti gahaa miti Ameerikaa fi Israa'el odeeffannoo basaasaa qulqulluu fi humna saayiberii fayyadamuun sammuu diinaa laamsheessanii qaama isaa rukutu Iraan Diroonii warra kasaa fi teekinooloojii ofii hojjetteen of ittisuuf yaaltus humna elektirooniksii Ameerikaa jalaa ba'uu hin dandeenye walumaa galatti har'a chaayinaan harka tokkoon Iraaniin jajjabeessaa harka kaaniin ammoo manuma ishee keessatti of sakattaa jirti ufaatiin sirna ittisaa HQ-9B Iraan keessatti mul'ate chaayinaan tarsiimoo waraanaa ishee akka irra deebitee ilaaltuu fi lolaa sibiilaa ishee akka jabeeffattu dirqisiisee jira egaan kabajamtootaa dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asumarratti goolamaa kanneen chaanala YouTube keenya faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatoomaa